haqa miti yoo fiya akka haqa caalu takkale adara ani barsiifadhe non ergamere adutu ana na qabadda adara simbira kan wadde tabiraan qabu nagaan gala baraka bara darbe gurbaa kanaaf caalaan walitti bu'anii sababa isheedhaaf jecha walitti dhukaasanii jedha dubbataa jira miidiyaa kanarra. Maal jecha turte Oromoo yeroo san hanga dhiiraaf dhiirri hanga artistoonni gurguddaan kun akkana ishee intala durbaata kaaf jecha walitti dhukaasta ishee maayidutti ajjeesina jedhaa turte. Ajjeeftanii miti re'am amma maaliif iyyitan taa'ib amma iyyuu maaliif isin barbaachise dhugaa rabbi rabbi naa galchu silaafuu biyya keenya san keessatti ajjeefamuun waliin inni ajjeefamee akka argatu kun beekamaadha. Osoo haqa argate yaa caalutu haqa argata. Osoo haqa argate kamaal hewootu haqa argata. Namni haqa argatu hin jiru jechuudha biyya san keessa ajjeefamuu malee abbaa kanaan isin jedhu hin jiru. Isa ammoo girrisaawwan miidiyaan jechuudha inni yuutuubiidhaan daldalatuuf inni foodon daldalatu naan dabalate. Fakkeessina waan nama isiidhaadhaa fi waa ta'e isiidhaaf dhukkubsatee kijibdoota. Maal lubbuu isiitiif lubbuu ilmoo hiyyeessa baadiyaa keessa dhumataa jirtu garagaramoo takka maa barbe isaaniidhaaf maan dubbanne fakkeessitoota uummata fakkeeffatuu qofa dhugaa rabbi ani hoo kana jedhu du'a ishee irra gammadee miti garuu lubbuu mucaa kanaatii fi lubbuu ilmoo hiyyeessaatiif biyya baadiyaa keessa dhumataa jirtu sun takka lubbuu mucaa kanaatii fi lubbuu ijoollee keenya suudii fi ooman keessa dhumataa jirtu takka wanni garagara godhe hin jiru jechuudha. Garuu uummanni keenya ani uummata akkanaa argine uummata ogguu ati duute qofa si faarsu. Ogguu ati duute qofa si faarsan. Wallahi ogguu ati duute qofa si faarsan gaafa ati jirtu gurbaan kun maali jira intalli kun maali jira fayyaa isii maalidha hanqinni isii maalidha namni sobatu hin jiru. Gaafa ati duute garuu namni hunduu dibbeetu mataa jechuudha. Siif jedhanii miti barbe. Uummata siif jedhee fi miti barbe uummanni akkanaa uummata faayidaa ofiitti sirraa barbaadudha. Ummata gaafa ati jirtu fooloo sin goone gaafa ati duute fooloo siif godhu ummata kana qabna barbe ummata kana wajjin jirran ummata kana faa qabna jechuudha. Ummata gaafa ati jirtu fooloo sin goone gaafa ati duute fooloo siif godhan. Mucaa kana osoo sin hin duratti viidiyoo sin gadhiisite tokko nama 30,000 ho'itu ilaale. Amma nama miliyoona meeqaan ilaala viidiyoo si. Wanna jaabaati barbe dhugaa rabbi. Intala haadha manaa artistii Taajuu Shurrubbee bara waggaa 3 deemtam ajjeefamte hanga isiin duute jechuudha fooloo isii boombii dhoose jechuudha. Ani maaliif akka kana taane qofa hin beeknu rabbi rahmataa godhuuf. Yaa uummata keenya fakkeeffatina. Dhugaa rabbi duuti haarawaa miti. Du'a isii tanaa miti jechuudha. Ergama rabbiitu ka waa hunda caalan alayhi salaatu wassalaam hin du'an. Hin fakkeessina khalaas du'e miti yoo danda'ame haqa namni sun barbaadu dhiiga namaa sanii baasuudhaaf yaada malee fooloof jecha takka asii isii ajjeese jedhan takka jaarsa ajjeese jedhan takka obboleettii san tokkos qaba jedhan takka maali takka abbaa kana isii darbee sa'a 9 ani waniin ajaa'ib jechuun du'a mucaa kanarraa illee jechuudha. Sa'a 9tti darbamte ajjeefamte jedhan hayyee sa'a 9 inni sa'a 9 argeessuuni mucaa kana gubbarraa of darbuu isii san maaliidhaaf dhorguu dide. Kan isin keessa laaltanii uummata girrisuu malee silaafuu yaan biraan beektani. Dhugaa rabbi akkaataan nuti jirru moo wallaahi akkaataan nuti jirru keessaafuu ijoollee islaamaa wallaahi isin tuffadhe miila dhugaa rabbi. Wallaahi isin tuffadhe waan isin tuffadheef isin beekuu qabaattan. Dhugaa rabbi ani maali mucaa tana birmataniif miti baga birmataniif nafa keenya amantaan keenyaanis gargara ta'u qaama keenya Oromoo waliin nu qaba baga birmataniif. Birmatanii fi yoo fooluma funaannachuu yoo taatan malee waa gochuu fi dandeessan kijibdoota. Maa sagaleen ta'inaaf ergama rabbii alayhi salaatu wassalaam guyyaa darbe namicha mataa dhagaatanii arrafsamaa turan. Isaanii maa akkanatti ho'ina sila kan duniyaa fi akhiratti illee isin gammachiisu malu jechuudha. Wallaahi rabbi isin haa qajeelchu. Mucaa tanaaf ammoo rabbiin dhugaa isii haa baasu. Wallaahi dhugaa isii haa baasu rabbiin. Dhugaa ijoollee keenya isiin dabalatee dhugaa haa caaluudha. Dhugaa ijoollee keenya ilmoo hiyyeessa akka hin taane lubbuu dhaba hundaaf rabbiin haa birmatu. Yoo rabbiin haqa ilmoo keenya obboleeyyan keenya du'anii baase malee biyya keenya san keessatti namni haqa baasullee hin jiru. Girrisa asirraa miidiyaa irraa girrisu kunillee fooloo ofiitii fi subscribe fi YouTube irraa funaannachuu malee wanna takka wanni isaan godhan hin jiru.
dhugaa isaan baasan illee jiru hadhuma boru namni waan kana dubbatu boru mee beekata isaa waa dubbachuu danda'ani guyyaa darba ajandaan biraa yoo argame ajandaa biraa jala fiiga dhuguma namichi girrisaa hidheen ubaaseessu inuma nuuf argi namni akka miidiyaa kanarratti girrisu ummata keenya ummata Oromoo malee arginan girrisoota garan girr yaa rabbi akkam taana sila akkam taana guddaa kaati sila nama gaariidha bakka guddaa hedduu jettu sila wallahi rabbina nu haa qajeelchu anaaf dabalatin hunda keenya rabbi nu haa qajeelchu hundi keenya karaa sirriirra hin jiru hundi keenya girrisoota taanee jira girrisa kun ani beeka intala akkana wajjin taane akkas taane dhugaa isii kana maaliif beektaati achi mana san keessa jiraatamu kuma ani miidiyaa ragee kanaatillee argite barbaayotan haya maal beekte dhugaa isii isa ajjeesa jettanii yooma afaa irraa fudhattanii haasoftan kana maaliif beektan haya hoo inni ajjeese hoo maal gochuu dandeette isin girrisoota maal gochuu dandeessan maal gootan gurbaa kaleessa qeerroo jirtu jedhee alagaa afaan qabisanii ilma sadii irraa maal gootaniif isa du'ee miti ijoollee isaatii maal godhaa jirtan wanti sun gootan hin jiru ijoollee isaa sanii mee namni haga ammaa ijoollee Haacaaluuti hin gargaarra ijoollee kana bakka gaarii mana barumsaa gaariitti iddoo gaariitti akka isaan guddifatan goona akka haati suni hin cinqamne goona jettanii dubbattanii beektanii uummata girrisuu malee mee guyyaa mata kwaasan dubbatanii beektanii hin jiru jechuudha uummanni keenya guyyaa 3 siin daddalata achi booda ati gaarii daladdee hamaa daladdee hojii kan keetu qarbii keessa si baasa malee uummanni keenya waan akka faayidaan qabu ani uummata keenya hin tuffadhe dhugaa rabbii hin tuffadhe akka badaa jechuudha dhugaa rabbii dhugaa mucaa kanaallee rabbi haa baasu dhugaa abbaan manaa isiillee rabbi haa baasu yoo rabbiin baase malee namni baasu hin jiru isin ammoo daldaaltonni anaan dabalatee suuta jedha abbaa isiitiidhaaf haadha isiitiidhaaf dhugaa isii baasee rabbiin haa agarsiisu isii qofa osoo hin taane nama hedduu dhabne goota hedduu dhabne wallaahi goota hedduu dhabne inni Oromoo barbe inni akkana ajjeefame uumaa miti barbe inni dhimma dhuunfaa ajjeefamee fi dhimmisiif jecha ajjeefame tokko miti dhugaa rabbi meeqa kamtu lubbuu Oromoo kanaaf jecha galee dhumate jechuudha isaaniidhaafillee rabbiin haqa haa baasu dhugaa haa baasu isheedhaa tanaa fi takkallee amma ajjeefamte jedhanii isheedhaafillee hunda isaaniitiifuu warra haqaan malee ajjeefame hunda rabbiin eessa yoo jiraatu amantii kaminuu qabaatu bakka kaminuu jiraatu haqa haa baasu garuu isin girrisoonni suuta jedhaan girrisinaa bakkuma argitan fakkaatina homaa miti dhalli nama gaafa dhalate inuma du'e akkaataa itti du'utu garaa nama guba malee ilmi namaa dhalana inuma du'u kun waa haramaa miti